بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أخواني بالله، يا أخواتي، اذكروا الله، اذكروا الله، اذكروا الله. تقول في يوم هذا يوم الأشهر الحج، الله يوفقكم. تقول أقل شيء تقول سبحان الله وبحمدك، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمدك، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمدك، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمدك، سبحان الله العظيم. إلا ما هدريت هدريت يا غولته 10 المرات، الله يكتبكم أجر 10 حسنات في واحد الكلمة. Obboleeyyan tiyya, Rabbiin isin irraa jaalatu, Rabbiin isin haa jaalatu. Ji'a kana keessa, ji'a hajjii kana keessa, waan dandeettan irraa soomuu, sadaqatuu, zikrii Rabbii heddummeessu. Rabbiin nu haa milkeessu. Rakkina kana keessa illee Rabbiin nu haa baasu, insha Allah. Rabbiin nu baasaa, abdii qabna, insha Allah. Rakkina booda bal'inatu jira, insha Allah. Rabbii keenya haa zakkarru, Rabbii keenya haa yaadannu, Rabbii keenya haa kadhannu halkanii fi guyyaa, insha Allah. Ba'ada usri yusra, Rabbii yoo duraa ba'ada rakkinaa bal'inatu jira jedha Rabbiin. Rabbiin insha Allah rakkina booda bal'ina nu agarsiisuun isaa abdii qabna, yoomillee abdii hin kutannu. Obboleeyyan tiyyaa, halkaniif guyyaa du'aa'ii godhaa, Rabbiin kadhadha, Rabbii keessan zakkara. Rabbiin ani nama na zakkare, nama na yaadate isa yaadadha jedhe, keeyri waan inni kadhate irraan argachiisa. Subhaanallah wa bihamdika, subhaanallahu al-azim, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Hanga dandeenye tokko Rabbii keenya haa kadhannu. Nuufis ta'a, biyyaafis ta'a, waa baay'ee faayidaa nuuf qaba jechuu. Akiraa teennaaf afaan keenya hifzi ta'a. Akkasuma obboleeyyan tiyyaa, Rabbiin isinirraa jaalatu, Rabbiin isin haa jaalatu. Rakkina biyya keenyaa kana keessa illee Rabbiin nu haa baasu. Guyyaa ashiraa tan ammoo Rabbiin isin haa waffaqu.